Tokko fuulduraan tokko immoo duubaan na waliin ciisu. Magariituu Oromiyaa keessatti barnoota kiyyas hanga kutaa 10tti maatii koo biratti baradheera. Kutaa 10 ergan gahee booddee garuu maatiin koo maallaqa ittiin kolleejjii na barsiisan wanta dhabaniitiif gara magaalaatti mana namaa galeen hojjechuun jalqabe. Kaayyoon koo magaala galeen kolleejjii of barsiisuu ture. Haa ta'uutii garuu namoonni magaalaa hojii na hojjechiifatan galgala isan baradhuudhaaf kolleejjii na barsiisuuf fedhii hin godhanne. Turtii waggaa tokko keessatti hanga mana 4tti miindaa yookiin immoo maallaqa hin barbaadu. Sagantaa galgalaatiin barnootuma gosa tokko na barsiisaatii kan ani fedhu jireenyi koo kanaan akka nafneef barnoota baradhee xumuruudhaa jedhee yeroon kadhadhuuni eeyyamamoo naaf hin taane. Maallaqni barbaachisaa akka ta'e ana miti mucaan waggaa tokkollee sirriitti ni beekti. Haa ta'utii garuu maallaqni sa'aatii isaa eeggatee hin dhufne jireenya namaa akka inni balleessuu danda'u maatiin koo ganamaatii kaasanii nattaasa'aa turanii. Ijoollee dubartootaaf illee haga kanaatti miti. Haa ta'utii garuu ilmi dhiiraa sa'aatii malee maallaqa argachuu yoo bare nama isa hogganu yookiin immoo to'atu kan sodaatu hin qabu taanaan namni kun yeroo gabaabaa keessatti garan taane yookiin immoo daandiin taane qabachuu danda'a. Maallaqni fuula jireenyaa kana dura hin yaalamne hedduu nama yaalchisuu ni dandeessi. Jarrin bira gale maallaqaan yoo ta'e malee sin hojjechiifnu jedhanii na didanii. Yeroo sanatti magaaluma sana kan jiraatu biyyaatii kan wal qabannee waliin dhufne jaalalleerree nan qaban ture. Jaalalleen koos bor haala mijeeffadheen waliin jiraannanaan jechuun haala kanaan mana namaatti hin haftu jedhee halkanii guyyaa hojii tokko gara hojii tokkootti ce'aa hojii tokkorraa immoo gara hojii biraatti darbaa jireenya mataasaaf qabu fooyyessee anaan ofitti fudhachuudhaaf yaalii guddaa gaggeessaa ture. Haa ta'uutii garuu lamaan keenyaafuu magaalli dhufne magaala ormaa fira yookiin immoo aantee biratti boqonnu kan hin qabne waan na ta'eef baay'ee natti ulfaate. Jaalalleen koo hojjetee maallaqa gaarii yeroo argatu fidee anaaf kenna. Hodhumee wanta siinsi barbaachisu itti fayyadami jechuun anaaf kenna. Anis dhugumatti hojjettuu manaan fakkaadhu. Baay'een of qaba. Yeroon manaa gadi bahee kamittiyyuu qulqullaa'een ija dhiirotaa keessatti akkan galutti of bareecheen manaa gadi baha. Warreen ani hojjedhuu fi dubartoota anaan hangafanillee ni qabu. Kunoo ishee hojjettuu isiniin gadiillee hin ilaaltanii akkatti of qabdee dhidhiqattee baatu yoo isin akkana of bareechuu baattan dhiirrillee garagalee isin hin ilaaluu carraa itti heerumuu miti manatti hafuu guddaa qabdu jedhanii anaan ilaalanii ijoollee isaanii doorsisu. Ijoollee isaanii heeruma dhabanii waggaa 30 32 kan gahanii maatiidhaan mana nuuf gadhiisaa jechuu qofatu kan isaan hafedha. Jaalallee ni qabatu hangan isaan bira turettillee waa hedduu ni haasa'u inni kun hin nafuudha jedhanii abdii godhatu. Haa ta'uutii garuu hariiroon isaanii torbee 3 yookiin immoo baatii tokkorra hin darbu. Kanaan mannin arfaffaa irratti seenee keessumaa immoo manatti dubartiin heerumuun qaaliitti ta'edha. Bifa qabu haa ta'uutii garuu ofis hin qabanii dhiira karaa 9 filu. Namni har'a namarratti murteesse bor immoo isumarratti murtaa'a mitiire. Anis jiruu fi jireenya isaanii waantan arguuf otoon filadhuu akka kun na hin mudanneef waa'ee jaalallee koo isaanitti yeroon himu rakkataa akkasiifoo bakka hin kenninu jenneef malee galgala kana heerumnee buluu dandeenya naan jedhu. Sanarratti dabalataan umrii kanatti heerumtee jireenyi ati jalqabdu maal sittaa ta'uu fi ati bar laayifii kan jedhamu hin argine dhiiras isa malee hin beektu naan jechuun anaan gorsu. Dubbiin namaa rakkoodhaatii jaalallee biyyaatii jalqabnee waliin turre yoo xiqqaate waggaa 4 oliin isan beeku kabaja durbummaa koolleen kenneefiiti jechaan yookiin immoo gochaan otoo hin taane keessa kootti itti jijjiiramuun jalqabe. Tarii wanti ijoolleen kun jedhan walakkaansaa dhugaadhaa laataa jedheen ofiin sodaadha. Wanta nama ajaa'ibu haga har'aatti illee dubartoonni mana kanaa 4 gaa'ila hin dhaabanne. Tokko manatti deesseetti. Hanga ammaatti isaaniin sirriitti nan beeka. Maarree na barsiisuullee waan na didaniitiif eega hojjechuun koonoollee hojii biraa hojjechuun qaba jedheen jaalallee kiyyaatiin naaf barbaadin jedhe. Innis naaf barbaadee hojii kaaffee keessaa keessummeessuun ogummaa addaa akka hin qabnee fi maamila qofa tooftaa ittiin harkisan, maamilatti nyaara guduunfuu dhiisuu, haasa'anii kolfanii ajajamuu, wanta ajajan immoo dafanii dhiyeessuu, maallaqa fuudhuu, kanuma yeroo inni naan jedhu tole nan hojjedha, uffata kanaaf gitu naaf bitin jedheeni. Uffanni kiyya uffatuma baadiyyaa waan na tureef jechuudha. Jaalalleen koo isaaf hin yaadda'iin, hundumti isaaniiyyuu yuunifoormii kan kaaffee mataa mataa isaanii ni qabu naan jedhe. Anis yeroo sanarraatii kaasee hojii kana hojjechuun jalqabe. Baay'ee sin turre naaf argame kaaffee tokko keessatti dubartoota 4 keessummeessituudhaan hojjetanii fi gara dhiira 2 dubartoota 4 gara biraa immoo keessummeessituun alaa hojjetanii ta'een hojjechuu eegalle. Waliigalaan kaaffeen kun nama 10 qacaratee of jalatti qaba. Bakka ija ta'ettis waan banameetiif ajab yaa gabaasaa kana jedheen isinitti dubbachuu hin danda'u. Kaayyoon dubartoota hedduu kaaffee irratti qacaramanii hojjetanii dhiira barbaaduudha. Duuba hojii kana dhiira maallaqa kennuu fi harkisaa hiixatu barbaachuunis hojii gara biraadha. Kun immoo beekamee yookiin immoo itti yaadameeti akka kana yaannuuf nu taasisa otoo hin taane haaluma hojii sanaa fi namoota achi dhufani biratti bakka illee akka nuti qabnu yeroo nutti dhagahamu jireenya keessa jirru ni jibbina. Kaaffee kana galeen baatii 3 booddee jaalallee kiyyaatiin achumatti jedheen ofirraatiin kutee. Otoonni natti boo'uu na kadhatu, erga kana mana kana galtee maal argatee maaltu sii roobee hamma inni naan jedhu miindaan argadhurra tiippiin guyyaa guyyaatiin ijoolleen dhiiraa mana kana keessatti naaf kennan miindaa kiyya ni caala. Sanarratti baasii gara biraa tokkollee hin qabnu. Guyyaa guutuu hojjenna, namni danda'e marsaa sadaansaayyuu hojjechuu ni danda'a. Ani garuu akkanatti ulfaanneef marsaa 2 hojjedha, miindaa 2 argadha. Sanarratti immoo tiippiin kiyya guyyaa 2-3 miindaan koo marsaa 2 ni caala. Anis maamila akka ajaa'ibaatti hin qabadha. Maarreegaa kana keessatti namoota gosa garaa garaatu na qunnama. Namoota hundumaa na qunnamani keessaa hiriyoonni dargaggoonni 2 haala addaatiin baay'ee natti dhiyaatanii dhiyaachuu qofa otoo hin taane ganamaa fi galgala gara kaaffee kanaa dhufuun ijji kiyya akka isaan irra ta'u na taasisuu eegalanii maallaqa wanta fayyadamaniif kanfalamanii deebii narraa hin fudhatanii. Deebiin immoo yoo akka tasaa xiqqoo ta'e qarshii 50 yookiin immoo 100 irra kaa'u. Kanaan suuta suuta ofitti na harkisa. Ijoollee kana lamaan keessaa eenyutu akkana jaallate, eenyu akka hin jaalladhe, anaafuu bitaa hanganaaf galutti akka obbolaa lakkuu hojjaan isaanii wal qixxee ta'ee wal biraallee waan hin deemneef lamaan isaaniif lapheen koo cabee. Lamaan isaaniitu na haasofsiisa, lamaan isaaniitu na kofalchiisa. Haasoon tokko tokko isaanii waliin dhahu. Maarreegaa baay'een jaalladhe. Kaaffee kana keessatti mukaa'eera yoon ta'e isaan lamaan dhufanii jennaan mukaa'uun koo narraa badee kolfa guutuun ta'a. Kanani ijoollee kana waliin wal bare immoo reefuma qacarameen guyyaa 15 yeroo hin qabne keessatti. Kaaffeen kun lafa jalaa fi gamoo abbaa darbii tokkotti tajaajila ni kenna. Yeroo hedduu ijoolleen kun lamaan bakka ani keessummeessu gamoorra dhufanii taa'u. Kaaffeen amala mataa mataa isaanii qaba mitiiree. Sa'aatiin gabaa ni jira, sa'aatii gabaan hagas maratti hin jirre immoo ni qaba. Ijoolleen kun beekanii anaan argachuuf jecha sa'aatii gabaan hedduun hin jirretti dhufanii fayyadamu. Yeroo kana ani ija manaajara keenyaa ilaalladheen deemeen isaan bira taa'een haasa'a. Otuman keessummeessu jechuudha. Yeroo kanatti guyyaa tokko atoo asumatti nu ajjeestee maal ta'a? Mana keenya guyyaa tokko dhuftee bultee yookiin immoo ooltee jedhanii na gaafatanii. Anis yeroon boqonnaan koo baay'ee xiqqoodha. Haa ta'uutii garuu galgala nan danda'a. Jaalallee kiyyan sodaadha maleen jedheeni. jaalallee koorraa dhibbaaf dhibbatti adda hin baaneen ture. Yeroo kana isaanis nuti jaalallee keetiin maalitti beeknaa? Kan nuti barbaannu siitiinidhaa. Icciitii kee namni dabarsee kennu hin jiru. Yoom ammoo maal ta'edhaa jaalalleen kee nuutiin kan caalee jechuun na amansiisanii. Anis tole jedheen guyyaa akkanaa dhufeen mana keessan dhufeen isiniif sirreessan jedheeni. Lamaan isaanii mana tokko kireeffatanii galu. Manni isaanii kondominiyeemiidha. Keessi isaas baay'ee bareeda. Meeshaa guuttatanii qabu. Lamaan isaaniiyyuu hojjettoota mootummaa fi maddeetti immoo digirii lammaffaa dargaggoota barachaa jiranidha. Bakki hojii isaaniis biyyi dhalootaa isaaniis lamaan isaaniiyyuu tokkodha. Kanaan isaan keessaa eenyu akka na jaallatuu fi akka na barbaadu hariiroo baatii sadiin bira turellee hanga bitaa natti galutti deemeen biran bule. Haa ta'uutii garuu dubbiin dubbii addaa ture, hin sodaati naan jedhani. Nuti fedhii kee malee wanta si goonu hin qabnu anaan jedhani. Anis tole jedheen isaaniin hin amane. Guyyaa jalqaba haasa'aa na qerqeraa gidduu isaaniin bule. Homaa tokkoyyuu nan goone. Dubartiin nama akkanaa hariiroo maafuu ni feeti mitiire. Isin keessaa eenyutu na fuudhaa? Lamaan keessaniinuu qixxeen jaalladhaa yeroon jedhuuni lamaanuu ana ana naan jedhu. Siirees ta'eenillee yeroon isaan gaafadhu anis dhugaatti sin jaalladha, anis dhugaatti sin jaalladha lamaan isaanii naan jedhu. Anis lamaan isaaniin jaalladha mitiire. Haasoodhaaf tole yoos immoo lamaan keessanitti ni heerumaa otoo waliin caalchisiin natti fayyadamtuu jedheen itti qoosa ture. Namni dubbiima afaansaa nyaata mitiire. Guyyaa gara biraas akkanuma bira buluu ixxaanee bira buluu nan eegale. Fuullii fi hiikkaan jireenya koo kan jijjiirame bakka kanattidha. Guyyaa tokko yeroon deemeen isaan bira buluuf jedhu inni tokko hojiin qaba waan nan ta'eef manan dhufuu waliin haasa'aa yoon dafeen xumure nan deebi'aa jedhee nu biraatii sokke. Yeroo kanatti tokko isaanii qofaa waliin hin bule. Yeroon waliin bulu akka yeroo kaanii ta'uu didee isa kana waliin wal qunnamtii saalaa raawwanne. Amma gaa hariiroon kiyya gara tokkootti kan dhufu fakkaatee ture. Guyyaa sadii booddee immoo akkanuma na waamanii yeroon deemeen bira buluuf jedhu inni kana dura ana waliin bule har'a hin dandeenye, hojiin natti baay'ateera, isin waliin taphadhaa bakka hojiin bulaa jechuun mana nuuf dhiisee deeme. Yeroo kanatti immoo hiriyaasaa waliin hin bule. Anumtuu maal keessan gale jedheen hangan of gaafadhutti hariiroo nani keessa gale bitaa natti ta'e. Nama biyya keenyaa ta'ee hariiroo dhiira waliin eegalee waa'ee heerumaa malee waa biraatti dabarsee sammuu isaa kan kennu hin jiru. Anis anoo dogongoreen lamaan isaanii waliin ciisee amma dhuguma eenyutu lamaan isaanii keessaa na fuudha jedheen dhiphina natti ta'e. Guyyaa biraa akkanuma sababa uumanii wal biraa deemuun dabaree dabareedhaan na waliin buluuf fufanii. Guyyaa tokko garuu ofii kiyya ani isa isin adda baatanii anaaf jettanii mana dhiistaniin barbaadu. Gidduu keessan na godhadhaatii gidduu keessan hin bulaa, icciitii walii kan hin beekne hin qabnu jedheen yeroon isaanitti himu hiriyoonni kuni lamaan tole jedhanii anaan gidduu na godhatanii inni tokko fuulduraan inni tokko immoo duubaan waliin ciisuun eegalee. Haa ta'uutii garuu yeroo kanatti ture wanta narraatii hin eegamne jireenya koo keessatti kan ani raawwadhe. Suuta suuta lamaan isaanii gidduutti miira keessa galeen inni tokko fuulduraan karaa uumaan eeyyame inni tokko immoo duubaan karaa uumaan hin eeyyamne qaama isaanii qaama koo keessa seensisanii na dhukkuba ture. Miira keessa waanan tureef addaan kutuu hin barbaanne. Jireenya kana sadi taane eegalle. Kana qofaa miti, halkan qixxee fiilmii saalqunnamtii gosa garaa garaa banuun bifa sanaan sadi taanee shaakaluu eegalle. Jireenyi kanaan ani jalqabe ijoollee kana waliin waggaa 2 guutuu itti fufee waggaa 2 bifa kanaan isaan biratti hin dabarse. Bor yeroon gaa'ilan dhaabbadhu akkamiin ta'a hangana jedhutti lamaan isaanii yoo ta'e malee qofaa isaaniitti isaanumaaf iyyuu tole jechuun didee. Dhumarratti isaanis na dadhabanii umriinis ni jiraatii gaa'ila mataa mataa isaaniitti dabaree dabareedhaan al takkaatti seenanii ana waliinis walirraa fagaanne. Jaalalleen koo waggoota dheeraadhaaf waliin hin ture hangan ani sana hundumaa ta'utti gaa'ila dhaabbatee daa'imallee godhatee jireenya gaarii anaaf yaadaa ture dubartii gara biraaf kennee jiraachuu jalqabeera. Silaa amma haalli dubbii koos haalli jireenya koos Filannoon koos jijjiirameera. Ijoollee dhiiraa hedduu isaanii nan tuffadha. Maal qabdi? Maal dandeessi? Kun maal namaaf gooti? Ofiifuu nyaatteen bultu. Ofiif du'uu fi gaaffii jaalalaa naaf dhiyeessiti. Fi kanneen kana fakkaatan ilma dhiiraa irratti maxxansuun eegale. Kanaan otuman jedhu kaaffeema kana keessa otoon hojjedhu dargaggoon tokko siitiin si fuudhe malee jechuun na rakkisuu eegale. Anis tole jedheen gaa'ela waliin dhaabbadhe. Haa ta'uutii garuu baatii 2 waliin tureen ammasiin waan meeqa si barsiisee hin danda'a. Hamma dhiiraa humna hin qabduu jedheen mana isaa dhiiseen bahe. Fedhiin kiyya sammuutti na baha. Fedhii sana garuu kan garaa naaf guutu ijoollee dhiiraa kana lamaaniin alatti hin arganne. Walii galaan waggaa 4 ergan hojjedhee booda maallaqa hin qabullee walitti qabadheen gara biyyaa maatii koo biratti deeme. Maatii koo bira baatii 1 baatii 2 ergan jiraadhee booda maalsaa deebitee deemtaa asuma magaalan dhiyoo jiru hojii mata'e banadhuutii hojjedhuu jiraadhuu jedhanii na gaafatanii. Anis tole kanaan booddee ija keessanirraa hin fagaadhu jedheen magaala dhiyoo sana jiraachuun jalqabe. Akkan magaala biraa tureeru namni hedduun na beekus hin turre. Yeroo kanatti maal jedheen magaala kanatti gaa'ela yoon dhaabbadhe gaariidha durbummaan qaba jedheen. Durbummaan qaba jedheen cidha ajaa'ibaatti nama sooressa ta'etti ni heerume. Mucaan kun bareedduudha, saffisa ni qabdi, nama jiraachisti jedhee abbaan manaan koo lammaffaa na fuudhe. Durba ta'uu dhiisuu koo homaa narratti hin barre. Akka dubartiin ilma dhiiraa goyyomsuu dandeessututti goyyomseen bira darbe. Haa ta'uutii garuu siree irratti yeroo wal fudhannu yeroo hundaa wal dhabna. Kun immoo umuriin isaallee xiqqoo jabaadha. Hariiroo gara biraas uumee ni beeka. Gonkumaa akka inni nan dandeenye yeroon isatti himu baatii 8 mana isaa keessa na jiraachisee siin nama miti harreenuu siin quubsitu naan jedhee mana isaatii na baase. Hojii mataa koo waan hin qabuuf bakka guddaatti hin kennine. Hinumaa maaliif adda baate sarraatii yeroo isaan naan jedhan qaamni isaa rakkoo qaba jedheen maqaa nama guddaan balleesse. Gaa'ela sadaffaas achuma magaala sanatti hin dhaabbadhe. Haa ta'uutii garuu innillee naaf hin milkoofne. Si'a sadaffaa kanarratti immoo dahuullee barbaadeen haa ta'uutii garuu daa'imni naaf uumamuu hin dandeenye. Gaa'ela 4 walii galaan dhaabbadheen ergan diigee boodee maal ta'eenidha? Namnoo gaa'eluma jalqabaa qabate waliin jiraataa anaan maaltu na tuqee jedhee yeroo yaadu hariiroon ani bareeru ijoollee kana waliin jechuudha hamaa akkan ta'e isaan gaa'ela dhaabbatanii utuu jiraatanii ani garuu gaa'ela dhaabbachuu akka hin dandeenye naaf galee. Kanaanis biyya kanatti soon hojjedhe kanaan booddee jijjiiramuu hin danda'u jedheen meeshaawwan hojii kiyyaa akka jirtutti ishee gurgureen maatii kiyyaaf kenneen maatii kiyyaatiin gara biyya hambaan deema jedheen utuu isaan na didanii maal kunoo nuuf gooteettaa kanaa ol homaan barbaannu gaa'ela dhaabbadhuutii jireenya jiraadhu akka obbolaa kee yeroo naan jedhan gaa'ellis naaf hin taane jedheen dideen biyya hambaa dhaqe. Namni takkaa bade deebi'uun itti ulfaata mitiire. Biyya hambaa naannoo baatii 9 akkuma hojjedheen dheebuun dhiiraa funyoo na qabachiisuu gahee. Bahu galu sammuu koo keessa sana malee hin jiru. Hojiis akkatti hojjedhu hin dhabe. Dhumarratti toora sooshaal miidiyaa otoon ilaalu dubartiin Tigist yookiin immoo Tiijii jedhamtu haala ittiin dubartiin magaalaa abbaa manaa malee meeshaa saalqunnamtii bitattee ittiin of jiraachistu keessumaa immoo warri biyya hambaa keessa jiran laayivii feesbuukii fi yuutiyuubiitiin otoo barsiistu gareedhaan otoo ishee arrabsanii otoo isaan dhagahanii laayivii sana keessa seeneen arge. Namni waan gaarii toora sooshaal miidiyaa irraatii barata mitiire. Ani immoo kanan argadhe. Wanti kun maalidha jedheen barbaaduun eegale. Ana qofaa miti asuma biyya Arabaa keessa akkuma koo kan hojjettu ni jirti. Isheen akka koo sa'aatii 24 mana keessan ooltu hojjettee gara mana isheetti deebiti. Meeshaa kana toora intarneetii irraatii argeen maaloo bakka inni jiruuti naaf bitii jedheen gaafadheeni. Akka tasaa ta'ee yeroo tokko tokko ergamuudhaaf manaa nan ba'a. Mucayyoon kun toora onlaayiniitiin bittee saanduqa poostaatti ergamee fi fiddee naa kennite. Anis mana maadaamii kiyyaatti fudhee galeen yeroon rafuuf jedhu ifaa dhaamseen tarii maadaamiin kiyya kaameraan hin beekne narrallee keesseetti yoo ta'e jedheen halkan fayyadamuun eegale. Dhiirri kan na dadhabe karaa fuulduraa otoo hin taane karaa duubaadha. Anis meeshaa kana hamma dhumaa guutummaatti qaama koo keessatti seensiseen hanga miirri kiyya dhumutti itti fayyadamuun eegale. Tole ammoo homaa rakkoo hin qabu ittiin fayyadamee oolee bulee oolee bulee gara hirribaatti deemnaan dhiira dagadhee meeshaan kun ilma dhiiraa naaf caale. Egaa jireenyi koo tasgabbaa'e jedheen biyya hambaa kana meeshaama kana naannoo baatii 4 ergan fayyadamee booda sagaraa kiyyaa fi funcaan kiyya amma amma natti dhufu eegala. Baay'ee xiqqoodha haa ta'uutii garuu sa'aatii tokko keessatti si'a 3 si'a 4 hamma maadaamiin kiyya rakkoo qabdamoo naan jettutti gara mana fincaaniitti fiiguun eegale. Jireenyi kiyyas mana fincaanii hojii mana fincaanii hojii kana qofaa yeroo ta'u itti aanee immoo saffisni isaa dabalaa yeroo dhufu maadaamiin kiyya mana yaalaa singeessa malee jettee na gaafatti. Yeroo kanaanis tole nan ilaalama yeroon jedhu dirqiidhaan karaa teessuma kee ijoollummaa keetti gudeedamteettamoo kan nutti argisiisu waan kanadhaa jedhanii na gaafatanii anis eeyyeen gudeedameen beekaa yeroon jedhuuni mallattoo sanaadhaa. Yeroo mana fincaanii deemtu humnaa ol ittantee qaama kee keessaa sagaraan baasiinii madaan qaama kee irra jiru haga ammaatti hin qorree bakki sun keessa qaamaa waan na ta'eef yeroo sagaraan itti bu'e kamittiyyuu dhiiguu ni danda'a yeroo dhiige deebi'ii koottu naan jedhanii qoricha naaf kennanii. Kana jechuun meeshaa kana dhaabi jechuudha mitiire. Ani immoo araada addaan waan keessan jiruuf otoo mallattoon dhukkubaa kun narra jiru meeshaa kana fayyadamuu ittiin fufee naannoo baatii 8 yeroo guutu guutummaa guutuutti sagaraa kiyya to'achuun dadhabee gara fiitasiitti na jalaa jiirame. Dooktaroonni maaliif saalqunnamtii karaa teessuma keetiin gootaa kanatti jiraattu mana maadaamiidha eenyunni mana kana keessatti bifa kanaatiin si dirqisiisu jedhanii yeroo na gaafatanii lakkisaan hin godhu jedheen isaan morme. Haa ta'uutii garuu waan kana maadaamii kiyyatti simanii maadaamiin kiyya mana koo keessa seentee meeshaa sana argite iyyaa gadi baatee sheexana sheexanatu mana koo keessa jira jettee battaluma mana isheetii na baaste. Gara biyya gara Itoophiyaatti hin dhufe. Maatii koo biras hin deemne maallaqan horadhe walitti qabadheen mana yaalaatti deddeebi'ee gadameessi kee dhala qabachuu hin danda'u naan jedhanii lammata gochaa akkanaatti deebi'ee jennaan carraan deebi'ee fayyuu koo baay'ee xiqqoodha naan jedhanii naaf wayyee baay'ee naaf hir'atee amma tasgabbaa'ee gaabbii kaleessaa keessa jiraachaan jira. Akkanatti yeroon ilaalan garuu dumbush bushee waan gaarii dabarsiteen fakkaata. Heerumuu miti ilma dhiiraa ofitti butuu hin danda'u. As hospitaala Leenca Gurraachaatti gudeedameenidha jedheen operaasyoonii baay'ee ulfaataa ta'e naaf gaggeessanii sanaanis doktoroonni kun milkaa'anii asuma magaalaa Finfinnee keessa jiraachaan jira. Guutummaa guutuutti garuu dhibeen kun nan dhiisne keessumaa halkan na darbuu ni danda'a. Kanaaf tasgabbiidhaan akka ijoollee daa'imaa peestaalii of biraa of jala kaa'uun qaama kiyyatti illee peestaalii yookiin immoo laastikii maruun darbeen hin ciisa. Kana rabbi guddaan isinitti hin ergin. Kana otoo hin qabuun ilma dhiiraa bira deemaare akkanatti iyyuu dubartiin foolii godhannaan dhiirri maqaan toluuf wanti hin kaleessan akka salphaatti qoosaa jedhee jalqabe kunoo jireenya koo balleessin isiniin jedha. Ana obboleettii keessan magaalaa Finfinnee irraati. Ulfaadhaa nagaatti galatoomaa. Man bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jecha guyyaa har'aallee seenaa ajaa'ibaa obboleettiin keenya tokko nuuf qoddee isiniif dubbiseen hin kaa'u. Akka isin irraa barattaniif hubannoo cimaa ta'e tokko irraa argattan homaa shakkii tokko illee hin qabu. Obboleettii keenya seenaa kee kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomi siin jecha kabajamtootaaf hordoftoonni qophii keenyaa seenaa ishee dhaggeeffattan illee waan irraa barattan waan isinitti dhagahame yaada keessan komentii jalatti naaf qoodaa jecha qophiin sa'aatii kanaaf guyyaa har'aaf isiniif qabadheen dhiyaadhe kanuma fakkaatti. Seenaa barsiisoo gara biraatiin haga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii.